Boquu gadi cabsadhee galaana yaadaa keessatti of darbadhee harkaa fi miila daakaa dhaqee yommuun mooraa mana barumsaa keenya bira ga'u sagaleen "Obsaa koo" jedhu qabee keessaa na baase. Abbaa jaldeessoo turan kan maqaa na waaman. Danuun rifadhe. "Akaakayyu, dhiifama naaf godhaa," jedheen lafa ilaalaa dhaqee cina isaanii ofirra gadi quphane. Mataa kiyya ol qabanii fuula keessa hubatanii na ilaalaa, "Obsaa koo, har'a maal dhibamtee? Natti gortee osoo nagaa nan gaafatin darbuu keetiin akka waa dhibamtee jirtu qeeqeen si waame malee innoollee rakkoon qabu. Garuu addi kee maal ta'eeti kan si dhiite? Ijni keessoo diimatee barbadaa abiddaa fakkaataa jiru. Ijoollee waliin walitti buute moo?" jedhanii na gaafatan. Miira dhiphuun guuteen dhagaa guddicha cina isaanii jirurra gadi taa'een kanan dhibame utuun himuu hin eegaliin imimmaan na durse. Waa'een garan deemutti imimmaaniin fuula dhiqachuu koo abbaa jaldeessootiif keessummaa miti. Abbaa jaldeessootiif keessummaa ta'uu baatullee harka haadha buddeenaa keessatti hacuucamaa jiraachuu koo durii eegalanii kan beekan ta'ullee na gorsuu fi na jajjabeessuurraa yeroo itti of qusatan hin qaban. Yaadaan fagaatanii bakka itti godaananii deebi'anii ciccitaa uffata qorraa rifeensa mataa keessaa na funaanaa, "Obsaa koo, jireenyi harka haadha buddeenaa keessaa jireenya hadhaa'aa fi suukanneessaa akka ta'e beekamaadha. Ta'us garuu waanjoo gidiraa fi garbummaa sirra jiru hundeetti qirixxee ofirraa fonqolchitee ba'uuf immoo meeshaan lolaa ati ammaaf of harkatti qabdu obsuudha. Kanaaf obsaa koo, obsi ka." jechuun eegalanii imimmaanni buunaan addaan kutan. Kanneen harka gargaarsaa isaaniif diriirsanitti eebba roobsaa gara kootti galagalanii, "Mee adda kee as natti qabadhu, siifan sukkuumaati. Addumti koo du'ee dachee seenu." jechaa ofitti na qabanii bakka dhiitee barruu harkaa keessa oolchanii gadi naaf sukkuuman. Danuu waan na dhukkubeef obsuu dadhabeen jalatti butadhe. "Obsi malee, obsaan warroomaan jedha mitire Oromoon." Akaakayyuu yeroo mara "Obsi, obsi" naan jettu. Anis obsuu malee filmaata biraa waan hin qabneef waa marayyuu obsaan dabarsaa arra ga'eera. Garuu ofii daangaan obsaa eessaa? Obsee maaliin jijjiire? Sichittoo maaliin buusa? Rakkoo kiyyatu heddummate. Lubbuun jaalala haadhaa na deesse dheebottee kan hin jirre ammuma dhadhii fidi jedha. Anoo ofan nuffe, garamitti of baqadhu, boolla kamii seenu? Egaa sichitti maaliree waa'een obsaa? Obsi isin jettan kun boolla du'aa seenee haadha duute du'aa kaasee jiraataa taasisee ofii kiyyaa walitti na araarsaare jedhee ija gaaffin yommuun isaan ilaalu fuula rakkinnii fi dullumni walitti shuntuurseen abdii laphee keessa riphee ciisu duratti dammaqee ka'ee utuunni addaan dhiisuu natti argame. "Eeyyeen obsaa koo, ati dhugaatti amani malee obsi boolla du'aa seenee du'aa dammaqsuun jiraataa taasisee kan jiru fayyaatti ni ajjeesa. Ofii kee waliinis walitti si araarsa. Eeyyee, si araarsa." Jechi isaanii kun bitaa natti galuyyuu gaaffiin isaa mudduu hin feene. "Barrumti immoo anumaa na nyaatu kaa. Yoona ciree kee iyyuu hin nyaatin kaate miti?" jechaa kan namoonni hiixataniif keessaa qarshii tokko baasanii natti hiixataa, "Beenuu dafiitii utuu daree seenuun hin gahin shaayii dhugi." jedhan. Harkatti diduu yaalus tole jedhanii hin deeffanne. Bara tokko nama ta'ee dugda keessan baasuu danda'u Waaqni na haa taasisu. Isiniinis lubbuun tursee nagaatti naaf haa jiraachisu jedhee galateeffachaa harkaa fudheen gara mooraa mana barumsaatti qajeele. Tarkaanfii yartuu booda yommuttiin of duuba galagalee ilaalu fuulli isaanii akkuma ifetti jira. Gaaffii kootiif deebii isaan laatan akkaataan hin hubanneen qaama reebichi butuchee bututaa baasee obdii laphee koo keessa micciiree abdii dhaabee miira haloo baafannaa isa dhiigaan makatee hidda dhiigaa keessa na yaa'u funaanee gara kutaa onnee gadiitti dachaasee jijim godhee riphise.